Osoo firraan beeku tasaatti bareeda. Hin dhageenye. Muuziqaa maal akkamitti dibana osoo maal hin beektu? Guyyaa 2 3 deemurraa dhiisi gaa. Guyyaa lamaan sadeen kanaa akkamitti qo'i muuziqaa katti bantan? Haga kana saamunaan muuziqaa kanaa kana hagaa kana. Maal saammata? Jaalamuu sanii godha. Maal saammata? Achi booda raayyaa dhaggeeffanna, hadiisa kaanii kaan dhaggeeffanna, maal guyyaa lamaan kana. Amata guutuu muuziqaa hin baanne. Garii namaa kami jira haguutoonni jitumeen dhiisi gaama nu dubbisiniiti, maal feetat, maal barbaaddan, maal Alaa alaa dhufee namni kamitti bulaa banaa ta'a kan hin dadhabu dhageessu kun osoo hattuu Dalagutti hin jiraatee. Osoo hattuun seentee waa fuutee bilbiluma sana fuutee. Hattuun jirtu malee deemu taa'ee taatee maali? Deemu. Baay'ee qophe. Naana hi'atte jaalalti tuni hamtu raahin baatu. Alaabaan ayyaa ilmaa gisumni gabbeen hafuura fudhadhaa waan. Bismillah, dalagaan wallaansitu waan man dalaguu amma darsa kana. Uff, mee na dhiisi. Muuziqaa dhaggeeffatan. Otu mee muuziqaa humna dhufa otu yaa humna. Soomana fi soomana yaa boqotu irraa jiru. Yaa giftii biyya kun irraa jiru. Si feetaami isin silaafis bara badii teessan irrattis akkuma isinii haa badii fudhatan feetan. Cufeera irra. Haaya. Amma asii achi mala namni ramadaanaa qophaa'u jira. Qophaa'u hoggan jebee egaa ibaadaaf qophaa'u jira namni. Amata baatii 11 muuziqaadhaan mana kanaaf fuula kutu turte. Haaya. Mirguma keetiin eega jeetiin kaa. Sirraa use. Ayyee. Amma gabaayee takkitti tana. Gurri kaan hagan dhukachuu qabaate. Haaya. Mee jimaa kanarraa naa cirime. Jimaa na dheerar. Ati hoo maal dheerar tokko nan jimaa dheerar. Waanin si fuudheef kun bara. Bara waanin si fuudheef akkana tajaajiltuufi. Haaya boo. Ni beektaa? Eenyuun beeka akkam. Akkana tajaajiltuufi bara. Akkasii Dafi narraa jiri. Namni. Simee qoyeen si gaafadha. Qoyeen si gaafadha. Mee jimaa irraa jira du'aa hin taatee jirti. Haaya. Gandii maama nuree faan. Yoo inni yaamtee bargaa kaan nu booda. Haaya boo. Yoo inni yaamtee jirti. Soomana na keessa gaa inshallah nuti ni yaamna. Mee immoo du'aa godhi irraa ciri, mee irraa ciri. Irraa ciri, irraa ciri, yoo inni yaamtee Mee jirti. na dhagee gizee takka teetuma qofa wanti hin jiine. Yoo inni yaamtee nama kaan yaamtee teenyas ta'anti du'aa godhi, du'aa itti jirraati soomana. Leensi immoo. Lafti soomanaa ni qophoo'e namaa hundaa'u. Ollaan kun guutuu wanti jiran quba qabdaa. Maal jiran? Kun qalama qayyarata, kun kabata qayyarata, kun soofa qayyarata. An ammoo baatii 11 guutuu jimaa haxeerarre adhallee jummana xeerar taa'ee. Namni soomanaa ibaadaadhaaf qophaa'a. Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbi nagaan nu haa ga'u. Soomanaa gartee namni ibaadaaf qophaa'a malee shiituma gartee mana guute kanaaf maggaarajaan jijjiirra, maarreen jijjiirra, ati ganda kee deemtee waa gootu kana quban qabuuti. Laala asuma narraa dhaabe kanayyee. Na dhageegaa soomana ibaadumtinu hogguma akkasitti wanni hundi sii guutte qalbiilee. Maali se? Hogguma wanni hundi akkasa sii guutte san gartee. Ibaadaa wayirra malee hin taatu. Eh? Kaaga keenya kan hin qabne kan qabne kan hin qabne akkami ta'a? Hin jiru haraaga kana hin qabne. Hin jiru hundinuu. Hayyee san taatu deemtee godhatta san taate. Ni godhadhaa. Ni godhatta, hayyee maal haala daree. Bilbila dhiisi gaa jimaa naa xirrime. Hayyee. Bilbila maal akkas ilaalta? Maaltu keessa jira dhiira bilbila kunis? Mee bani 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 bilbila kana bani. Har'a waan guyyaa keessa. Bani mee bilbila kana bani bani kotii bani rakaa ishaa tafe. Maal Bani. jechuun? Eenyu sun? Hammee. Bani bilbila kana tafe bani. Maraate. Maal naa xirartaa miti bani mee Oo. haxeeraramtu. Bismillah. Maali bilbila hayyi. Maali kun bilbila eenyu kun? Shaytaan. Kun eenyu? Hammee. Kunoo eenyu kunoo kun? Hayyi hayyi. Hayat obboleessa kiyya maqaa obboleessa. Hayyi dilli kun obboleessa keeti, obboleessa koo qabdaa barate. Dilli kun obboleessa keeti. Hay kun geelawwan kiyya gaa dubbi namumaa dubbisuu qabu waan. Hayyi. Maal jechuu? Okay. Shaytaanis lakka feela kanaa dhufte waan akka. Hayya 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 hayya. Bilbila kan cufee kana biraa taa'u. Kan mana biraa taa'u. Ati irra jimaa. Wanni Ajaa'iba. mirqaan nama jimaa qaba. No ana mirqaana wanta kan jiru jimaa feetu naa dheeree namuma kana na obboleessa namni qabdati. Meeqaan qaba? Tun geeletichi. Obboleessa kiyya. Kun maarree kiyya. Ati namni qabda. Mee amma xiqqoo tasgabbaa ofirraa. Hayyi naa xeerrime. Homaa rakkoo miti. Wayyaa Rabbi. Ajaa'iba. Waan takkaa hin argine dhaga'uu eegalle amma. Ajaa'iba wallah ajaa'iba. Mee hoo. Namni soomanaa qophaa'e girgirii. Qamee mee hoo. Inshaallah ni qophoofnu nuti taan akkuma qophaa'etti. Mee kayyee bishaan isaa fidi bunallee nuuf fide kaaka'e. Fidaayya. Haa kai fiti. Kuma qophoonne jirraa uumati. Kai kai kai. Aya. Qophoonne sirriitti qophoonne uumti. Itti dhiiseeti. Yoo sagaleen dhalaa taate ni garaasa. Hello. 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 Eenyuti? Eenyu? Ni beektaa haadha bilbila kanaa? Ni beektaa? Dhiiraan yoo arge kala naan jette immoo isiin. Akkana. Egaa wanni isin muuziqaa jaala itti bantee gisee hunda si soomana hundaan dil dil naa gootuuf tanaaf heeda. Ajaa'iba. Ee qoddami. Kottu kottu. Imaa maaliin qaba waan? Kot kan fidi bunee dafi turte Maal taatan dhiiroo? Turte turte. Maaltu si lolchiise? Haa lolli hin jiru kottu. Hayyee. Lolli hin jiru kottu. Kunoo bunas fidee mi'a fuudhuma nurraa fudhadhume. Kunoo bunnis kana. Ayyee. Haa bismillah. Haa taa'e kottu. Soomanaa seenuu deemaa Taa'ime. nurraa dhisayyee. Otoo soomana beektee tana haasoftaa miti waa meeqa nan dubbisin. Maalin balleesse ammoo dhiira? Maaltu maal ta'e? Inni gubadhee baramu. Ammoo maaltu maal ta'e? Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa? Hayaadha. Jirtaa badde? Turraadha alhamdulillah. Wanti si gaafatuu fedhe soofaa keessan bifti isaa akkam? Seeloonni isaa akkam? Kiyya akka bunni. Bunniidhaan bar biluu bilaaf tokkoon so'ee barqee. Duuba wanni maggaarajaadha warra tokko. Eegaa walirra ammaan tanaan bitadhee bira ol seenee bira soomanaaf qophiittiin jira. Manuma duraanii kan nuti beeknu san immoo eessaa bitte ati? Mana mo'aa kabraa haariyaa seenee wayii siime faashina jaanii babbareedaa ajaa'ibaa kanaa seene. Mee na argi kiyya tokko sooma bitu taate gaadhamaan tokko. Hayyee siifin ergaa. Dhaqii bitadhu. Na argi meen ilaalaa. Yeroo akkam ishee. Naaf bitu uffatti Mee ilaalaa. bilbila kan fiti. Kiyya kaartiin qabu bilbilattiin bilbiladhaa fiti. Maalitti dabar geeleetii jetti naasoftiin jira. Geelee haa ta'u geelee fi geeliyyeen beekoni fiti haa bilbilattiin bilbiladhaa as kennee. Geelee bilbilte. Eenyutti bilbile duuba? Duu kun geeleedha amma. Mee maqaan maal jalaali? Kun geeleedha. Maqaan maal itti ilaali gaa dura? Atummaan dubbisee atummaan naa dubbisee maqaa kana maqaa dubbisee ati. Ati Ati dubbise kaa maqaan kun yoo maquma geelee san jee dubbisime dubbise ayyee. Haaya. Dubbisime. Maqaan nasiyaan jiru amma gisee kan. Nasiyaadha hunnaadha. Lakki maadha. Maa fi naanneen sitti wal fakkaate ati. Ayyee. Ara immoo maa akka dubbi dubbii feeta. Dubbi dubbii feeta. Soomana shayxaanni hidhamuu deemu sun dhufee sumarra galu jira waati. Akki jiru ka hidhamu jiru sun haadhaa ilmoon dhufee sumarra jira waati. Wayyaa Rabbi. Geelee bilbilte ayyee geelee maal sin jette? Maashii akkam bitatte sin jette ayyee. Gurratti maashii naan. Ka bitatte naa ergi jeeniin mee qoo egaa. Nagarsi ree footoo san dafe. Ejja dhugaa mee haa argitu. Ee na arge na lagi garsiise Laaluu isaan laaluu qabda. Ee laaluu qaba kanaaf bitaa midhee bitettee midhee. Hangisee olumaarratti huccuun si bita. Hogga sargiis huccuun bita. Soomanas huccuu waa hunda haaramaan godhuu qaba. Mee maa na yaadachiifte huba. Maal si yaadachiise? Yoon tan gaafa haati obsaadhaa olumaa baate san namni guutuun ni dhaqaan dhaqee. Ati hin dhayina kaa. Meekaappii sirraa ta'e midhee. Meekaappii maal? Mana ana keessa darsi guutuu sun meekaappii sirraa guyyaa irraa fi dibda gabbaatu ni dibata. Diriyaa. Dukkaana dhageeffadhu yoo dukkaana dibattee gabbaata. Yoo ol dhuftee xiqqishoo dukkaana keessa holkitee firraa hiixee amma tabiraa dibattee kichina seente. Haa qoy amma maali ati faayidaan ta'e maali ati maaliif si fuudhu? Diriyaa amata 2 dura naa bitte san gartee asaniin hin jira hiriyaan tiyya inumaata sodaa Faashinaan bituu dhabee? Shiita shilingii 400 kana gartee kana naan bittu ati. Hayi. Ati sammuun ta'e waan inni yaadu shiituma jijjiiruu shiita. Maalin Shiituma jijjiiruu ati ta'e hunda. Jijjiira waan biraa. Soomanatti qophaa'e namni soofaa. Namni ibaada qophaawa malee. Dhageeffadhu wayii jijjiirtaa fi maarree iidee eeggadhu haa gisee iidaa duraan numa beektanii. Ijoolleedhaa kanin iida bitadhuuf silaa namni amma dhaggeeffadhu ijoollee geelonni kiyya guutuun kun soofaa. Anqoo egaa waa si gaafadhee hoo. Ati ganda keessa daa guyyaa irra gisee waan meekaappii ooltee deemaa ooltuufi waan namni bitate ilaalaa oolta. Akkasii miti bar. Amma laa guruuppii walitti hinin namni waan mana qayyarate gartee akkatti wal agarsiisa. Kan booda horii akkam goone? Akkam goone? Ni bitatan gaanamu ammaadha maanni isaan irraa adda qoyoon bitadhe maali? Isaan irraa akka keenya bulamu akka olla bulamu Akka ollatti hin bulaan. Ati akka olla bulta? Ani akka ollatti hin bulu akka keenyatti hin bulaati. Wallaala san taatu. Asii bitu. Amma ati soofaa kanas hin qayyartu qalama naa. Maaltu qayyaru nagee nuti wayii soofaa fi meeshaa jijjiirtu biyya kana dhufne jijjiiruu biyya kana dhufne miti. Namni amma ganti maamunuu reefaanis UN yaamte deeman nu biraa. Ati UN maji UN. Egaa UN wal nu fidee mire wanta akka otoo UN wal nu fide. Maal waan biraa? Namni bakkanuma UN hinis yaamte. Haaji deemi bilbila dhuka inni biraa kai deemi kai kai inni biraa kai man inni biraa kai. Soofaa bitate kun. Sirraa hin deema mana kana iyyuu sirraa hin deema. Deem deemi gaa hogguna biraa akka siin jeen hin deema. Namni anjaarsuma kan. Bara waan naasirra beemi kana tokko naasirra beemi malee asirratti hin baane bara. Uummanni soomne tokkollee soomaan jiru jedhanii. Hello. Yaa lafti sooma nagaa lafti. Maashaallah. Ay maali kan? Ay maali koi? Ay maali maali keessan bara lafti sooma naa bara. Soomanteet Soomantee hayda oolmaa hin soomanne? Warri ollaa kun hin soomne. Olla ati yaadii tuni ollaa qofa dalaguu eegalte. Ati soomantee? Suutiin soomantee bare gatii billaalee turre nuti. Ati suutii hojii soomantee? Ee suutii hojii soomannee inni kan guutuun. Alhamdulillah. Ani hindiidha hojii soomane. Hindii ati hindiidha. Hindii hordofta. Isaan deemu musliima. Takkaa yoo mi'as hindii hojii soomanne nuti. Numaan nyaatee hin jettu maal akka fi guurtaa? Fiigichuu? Maal akka fi guurtaa? Ay ay. Fiigichuu? Wanni dhaban isaanuu hin sooman. Boru sooman. Ati sooman makaanuu kan si shakkee bara deeggartallee bara akkumatti si shakkee bara nama soomanaan fakkaatu. Gisee nuti nyaataa horii nu bira. Boru hin sooman. Boru hin sooman. Yoo rabbi jee. Boru hin sooman. Amma soomanaati. Naa galtee dubbiin kee amma naa galtee. Naa galtee. Soomanaa ollaa hojii soomanta. Waa hundi waan gootu hunda olla. Duubatu suutii geelee. Soomante isaadha jiranuu maal sooman. Suutii ni beektaa. Ollaa fi geelee san wajjin jiraattaa siyaa baasanii. Si galee? Nyaadhu yoo dhaqu. Namni hundi soomanne bara. Ameerikaas gisee deeman ollaa hojii deemta. Kanaadaas ollaa hojii deemta. Akkas qofa qabatu. Wajji deemta ollaa hojii deemta guutuu hin deemtu wajjin. Na wajjin deemtu fixadhee hin jirani ollaa hojii deemta. Hayi tuttaa akkamisa? Waan biraan nyaanne bahuun loozuma kanan beeru laa fixadhe bara. Akkami soomanne namni fura suutiin soomantee akka soomanne? Isaan hin soomanne bara. Hin soomanne wallaahi isaan. Akkana. Hin soomanne isaan. Nyaadhu. Hoo. Deemna achi maal maal taamte? Soomana fursiisuu deemta itti furteeti. Amma ta'e uuma soomanaa nu godhe deemu tokko. Haa nin godha. Maqatu godhe. Nin godha deemu. Nin godha. Bilbileetii himaa qoy. Eenyutti? Nin himaa bilbileetii faamiliitti himaa. Afaan si wallaalee ollaa wajjin guutaa na ollaa si fuudhee bitaa si fuudhee beeku. An filima hindiitii ulaalu nu beektaan jedhumaan tana nyaadhe isaan agarraan hin soomanne kala hin nyaadhu ganaan hin minan. Edaatiin soomana hundi isaa irra keessa warra hindii filima hindii jala bultee oolte eega dhufte deemaa soomana suudii nama muslima guutuutu suudii ilaalee soomana. Ammoo garuu ati filima hindii jala wanni gisee hunda teessuu fedha. Amantumaa salaataa hinduma jedhisu deemta. Waan biraan nyaanne bakkanuma nyaadhu nuun ani. Waan biraan nyaanne. Hindii nyaatu gartee nyaattee bire? Ayyee. Nama gabbifti nyaabbar. Akkuma beektu. Dhufee been.